Akkuma na bira dhaabbattanii galatoomaa, imimmaan narraa hayxanii arrallee kanuma gammachuuti imimmaan kuniini galatoomaadhaan isinii gaanii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ummata Oromoo marti keessanuu akkam jirtan? Kan biyya alaa fi biyya keessatti argamtan hundinuu guyyaa har'aa isin galateeffachuu dhufne. Baay'ee galatoomaa, hedduu gammannee jirra, hedduu gammannee jirra. Torbaan tokko dura naa fi obboleessi kiyya obboleettii teenya Zaaraa Aadan bira dhufne. Baay'ee akkasiin rakkachaa jirtu, wheelchair akkasiin barbaaddu, wheelchair bitaa fi jennee isinitti himnee turre. Isinis torbaan takka keessatti nun qaanfachiisne, waan nuti jenne san bittanii fi nu garsiistanii. Nuti kan isin gaafachaa turre wheelchair kana laal kan akka bittaniif isin gaafachaa turre. Garuu immoo isin motoora bittaniif, motoora nama miila hin qabne kan chaarjiin hojjetu qarshii 200,000 bittanii fi baay'ee galatoomaa. Obboleettiin teenya gammaddee jirti. Nutis amaanaa keessan fuunee hanga magaalaa Finfinnee deemnee obboleettii teenyaaf 200,000 motoora kana fakkaatu kan chaarjiin hojjetu binneefii jirra. Wheelchair isin agartan kana yoo xiqqaate qarshii 50,000 oli. Obboleessa keenya kan lubbuudhaan dabre, guyyaa dheengaddaa du'e, Abdul Hakiimiitu waan kana kenneefi. Kanammoo ijoollee teenya tan biyya alaa arkaman, ijoollee mana madaamii dhiiraa fi shamara kee hedduu galatoomaa isiniin jecha isaaniitu waan kana nu bitee fi keessattuu warri an akkaan galatoonfachuu barbaadu ijoollee isin as jalatti argitan kana hedduun galatoonfadha. Maaliif jennaan, ijoolleen tun Awustiraaliyaa kutaa Miilboornitti argamanii tiimii kubbaa miilaati. Obboleettii teenya tana qarshii 100,000 itti dabalanii fi akka isiin waan kana bitattu godhan jechuudha. Jama'aa Daarul Arqam jaamti ijoolleen tun, tiimiin kubbaa miilaati. Isaan kana likkinnaa galatoonfadha. Obboleettiin teenya gammaddee jirti. Hedduu takka gammaddee jirti, akkuma asirratti argaa jirtan kana. Gamanumaanuu gammachuu siisinitti ibsattuun jaa. Hayyee, Oromooti, hedduu takkana dhagaamee jiraanii galata keessan, gammachuu keessa waan hin ibsuun hin dhabee. Rabbummaan isin haa ibsuuni. Har'aan tana, guyyaa har'aan tanaa kana gammachuu hedduu takkaan dhagaamee jiraanii galatoomaadhaan isin hin jaa, umrii dheeradhaadha. Akkuma na bira dhaabbattanii galatoomaa, imimmaan narraa hayxanii arrallee kanuma gammachuuti imimmaan kuniini galatoomaadhaan isin gaanii. Egaa akkuma argaa jirtan obboleettiin teenya gammachuu keessa, wallaahi gammachuu isin ibsuu dadhabde. Amma kana yeroo imaltuu gabaabaatti hin deemtu, ollaa fi kana dhayitu ittiin deemti. Kanammoo yeroo imaltuu dheeraa ittiin deemtu ittiin deemti. Oromooti, hedduu galatoomaa, gargaartanii jirtan. Kun yoo xiqqaate walitti hanga qarshii 270,000 ol deemuu danda'a lameensaa. Amma immoo maaltu hafe ni beektanii, Oromoo? Obboleettiin teenya tun wanti kun akkuma argaa jirtan nyaata ta'uu hin danda'u. Kanaafuu eega gargaarreefu obboleettii teenya tana numa gargaarra. Amma waan isiin ittiin deemtu binneefi jirra. Kara fuulduraatti amma, Oromootiyya, xiqqaa qabdaniin, qarshiidhan jeenaa, qarshii 10 jeenaa, qarshii 100 jeenaa, waan qabdan hunda bira dhaabbadhaati dalagaa xiqqaa tokko kan isiin dalagachuu dandeessu, maaliif kuduraa gurguruu hin taane, maaliif waan xixiqqaa tokko hulaa dura keessee gurguruullee yoo ta'e, akka isiin dalagaa xiqqaa tokko waan humna sii dalagattu akkaawuntii isii kunoo Nigdi Baankiis, Oromiyaa Baankiis, Ibirrii isiitis hundaa'u isinii maxxanseetiin jira. Akka obboleettii teenya tana gargaartan, warri kiraa irraa kafaluu dandeessanis kiraa manaa akka irraa kafaltan, kan amataa, kan amata lamaa akka irraa kafaltan isin gaafanna. Obboleettii teenya wantiniin amaanaa isinii dhaammadhu, dalagaa xiqqaa tokko banaa fi waan ittiin deemtu harkatte. Amma immoo dalagaa xiqqaa tokko silaa banamee fi yaada jiru qabna. Saniifuu waan dandeessaniin bira dhaabbadhaa. Warri maallaqaan gargaaruu hin dandeenye viidiyoo tana share gochuunuu akka nama gargaareeti. Hangama kiyyaan hedduun gammadee, galatoomaa. Bagan Oromoo ta'ee, bagan keessan ta'ee, hedduu galatoomaa, ulfaadhaa isiniin jenna.